Aisyah Markafuni, kabajum tu tada wu tu takanya televisyeni harari ra odu saatana kabani rufni tu jirra odu kani sili timu ane fami ziyati. Biron barnota nanno harari kitaba sirna barnota hara baratota kuta toko hangga afuri hangga adolesa barakanati akat umur mu beisi sim. Birici ogumma fi teknika sirna barnota hara kesati ojirra ole enji ogumma baratan kuta torba farra egale kan kenno ta u birici sejram. Truayana. Sirni barnota haran yommuu jirra oolu kitaabileen barnootaa duraan turanii fi gosoonni barnootaa tokko tokkos kan keessatti hammataman ta'uun ni beekama. Barattoota kutaa shanii ol jiran kitaabni haaraan bara barnootaa darbe kan ga'e ta'uu hoogganaan biroo barnootaa naannoo Hararii obbo Muktaar Saalii ibsanii jiru. Barattoota kutaa tokko hanga furiitti jiran waliin ga'uuf dhaabbilee hojii maxxansaa waliin xumuruuf walii galtee seenuun hojii maxxansaa eegalamuu fi hanga ji'a sadaasaa jalqabaatti kitaabileen barnootaa barattoota hundaaf akka araabsamu eeran. Xiqqamti warra macarrashaa wayim hidaar akkabaabii. Duma baati angkola lesa yokin torbi ji sajasa ke sawan dumuf sajasa ke sematam fame ya cum mana bernota hunde bira akagau netazev. Hangga matan situ muramuti ojim barufi barsiswa ka ingufan nef bifa softi kopitin manem bernota kada kabutasi famoso bo muktar dabalun dubatan. Kana malesa li barufi barsisu bifa kamin demu kaba kan jadufi kitab le ara walin le engin wal barsisu kamo le bernota f kan kenan tawo ganan biri carubatan. Arum bemen agbab mamrat al nabacho yang milaun nagmo. Adiem sabaru fi barsiisuu akkamitti gaggeessuu akka qaban ilaalchisee seensa kitaabaa guyyoota sagaliif qopheessine hojiitti hiiknee jira. Kan biroo immoo sirna barnootaa haaraadhaan barnoota leenjii teeknikaa fi beekumsaaf ogummaa bara barnootaa 2015tti kutaa 7ffaarraa eegalee hojiirra ooluu kan ibsan obbo Muktaar hanqinni barsiisaa ogummaa kanaan jiru jiraatus barsiisonnis labasii fi sirna barnootichaan kaa'ametti dhiyoo jiran barsiisaa jiraachuu himan. Ogummaa sanaan hanqina barsiisota akka baannus barsiisota ulaagaa kaarikulamii keessatti kaa'ame guutan adda baasnee hojiitti galchineerra. Gara fuulduraattis kallattii ministeerri barnootaa kaa'een barsiisonni ogummichaan leenji'an wayita dhufan irra caalaatti ciminaan akka itti fufu amantaa qaban ibsan. Barnoonni beekumsa ogummaa barattoonni kutaa 12ffaa yommuu xumuran barnoota qalamaan argatan irratti gochaan ogummaan deeggarame qabatanii akka ba'aniif kan dandeessisu ta'us dubbatan. Barnoonni ogummaa kun barnoota idilee barattoonni ergee eebbifaman yookiin akka carraatii ogummaa kana seenaniin booda qaban bira darbaadha. Carraa kana sa'aatii 7 yookiin 8 qofa osoo hin taane hanga sa'aatii 12tti ta'uu isaa ibsuun barbaada. Kunis hojiitti akka madaqaniif salphaa akka ta'e isin taasisa. Barattoonni turtii isaanii waggaa 6 keessatti leenjii dandeettii beekumsa ogummaa yoo xiqqaate abbaa ogummaa tokko ta'uun akka ba'an irra darbe sadarkaa leveliitiin beekamtiin haala itti argatan ta'us dubbatan. Itti dabaluudhaanis barnoota sadarkaa olaanaa xumuruun gara addunyaa hojiitti yeroo makaman salphaatti hojiin akka wal baraniif kan deeggaru ta'uu bachuun gara hojiitti kan seename ta'uu obbo Muktaar ibsan. Gara fuulduraattis barattoonni roga hojii irratti bobba'an kan ittiin adda baafatan ta'uu bachuun barnoota isaanii kan qalamaan wajjin wal qixa akka xiyyeeffannoo kennuu qaban hubachiisanii jiru. Rakkoo dhiyeessii bishaan dhugaatii naannichaa furuudhaaf abbaan taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararii ciminaan hojjechaa jiraachuu beeksise. Biirichi bara baay'ataa 2017tti uwwisa bishaan dhugaatii baadiyyaa fi magaalatti dhiyeessuu fi dhangala'aa gatu irratti xiyyeeffatee hojjechaa akka jiru beeksisee jira. Gabaasa Arafaat Usmaan akkatti aanutti hordofneet deebina. Itti gaafatamaan abbaa taayitichaa obbo Diinii Ramadaan akka ja'anitti hanqina dhiyeessa bishaanii naannichaa furuuf piroojektoonni baadiyyaa fi magaalaa keessatti hojjetamaa jiraachuu ibsaniiti jiru. Akka itti gaafatamichi kun jedhanitti bara baajata kanatti dhiyeessa bishaanii duraan guyyoota 15 keessatti kan dhiyaatu gara 7 fooyyeessuuf hojjetamaa jira ja'an. Buufata bishaanii Erar irratti boolla bishaanii dabalataa qootuudhaan sadarkaa bishaanii guddisuuf hojiin hojjetamaa ture eegalamee dhuma bara baajata 2016tti akka xumuramu ibsaniiru. Bishaan Dreedawaa irraa dhufu hojitti galchuu fi rakkoo humni ibsaa irra deddeebiin addaan citu furuuf baajata guddaa ramaduudhaan hojjechaa akka jiranis ibsaniiru. Piroojektoonni bishaanii Dreedawaatii fi Erar lamaan yeroo xumuraman rakkoo bishaanii amma jiru 50% akka furamus eeraniiru. Turistoota fi jiraattota magaalaa Harariif haala mijataa uumuuf rakkoon qulqullina naannoo hundatti mul'atu furmaata argachuu qaba kan jedhan itti gaafatamichi kana furuufis mana fincaanii 90 gahan hojjetamaa jiraachuus dubbataniiru. Dhangala'aa gatuu ilaalchisee naannichatti manneen waliinii 12 fi naannoo Jagolo keessaa dhangala'aa bahuu sirnaan furuuf tattaaffiin taasifamaa akka jiru obbo Diinii Ramadaan hubachiisaniiti jiran. Bara baay'ataa 2015tti naannichatti lakkoofsa du'a haadholii hir'isuudhaaf
hoji hojjata meeturin bu'aan jajjabeessaan galmaa'u biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii beeksise. Akka naannootti du'a haadholii hir'isuu fi ittisuudhaaf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii beeksise jira. Gabaasa Naayimaa Abdallaa Hamzaa Yusuf akkatti nutti dhiyeessa. Duatin hawani sobota iju sejin kan umumto kan ibsen biro egum sefayana no hariti eksperti faya hawani fi daimani kantana de juere Muhammad sababoni kunis mana keseti dau indon jirenya hawani mana yala irra fogo taufi rako gijba kasumas sadafan mana yala irgadakani safisan tajajila faya arga chuda buda jechun ibsen itijiru katara gazabat iska arba hulat kan dras ust andin nasit mod yennat mod bilen Hati toko, guia ulfofti, hanggara umsati, guia furtamila makiesati, yodote, jennet ipsena, jechura. Karasadin, duti kun muda churanda, jennet yana, karasadan kesa, ini toko, mana kiesati dauf, arkivachura tundaa, isan durati, har ulin, mana kiesati dahan, yojrati, ni, arkivata, ini lamafan, dan tinggi jiwa, mijata taud awun, yotau, ini sadafan, garat abata faya, irgat ufti boda, wal lan sabar padamu argachu dabudani sabota kanenin barakumala fikru sedetti hawan kuda sedet lubun isani kandebreto kanipsen expertinton lakosikon barakumala fikru afretti garadi demitakati guddachu isaibseni tijiru sanaboda hoji cima hojetamin barakumala fikuda sheneti lakos hawan duani gara sedetti gadi busun kandendamito ibseni jiru harolin sabota kanan duanis bayen isani umri kuda sedetti hangadi demisheni kesa kanjiranto ibseni tijiru 18 እናቶች ነበር 2013 ላይ የሞቱት በመቀጠል ደግሞ 2010 በረኩማላማፍቁዳሰዲ ካሎሊን ኩዳሰዲት ዱአኒ ጅሩ የሮይቲያኑቲ በረኩማላማፍቁዳፎሪቲ ጋራ ሃዶሊ ዲደሚቶኮቱ ዱኤ በረኩማላማፍቁዳሸናሞ ሃዶሊ ሰዲት ዱኤ ሃዶሊን ኩኒን ኡምሪ ከምከሰትሊ ካናርከማኒዳ ኡምሪ ጀልቀባ ቀምኑ ኩዳሰዲቲ አንገዲደሚሸኒ ጀቹዳ ዱበርቶኒ ኩን ቃማጋሃተይ ከንቀባኒፊ ገዳሚስ ኢሳኒ አንጊዳይ መቀበቹ የሮ ኢሳኒ ንጉተምኒ ኢረቲ ዋንገሌፊ ካናፊ ከነዱማቲ ቀድሞ የሚያገቡት ላይ ብዙ ጊዜ ሊከሰት ይችላል አከናኖቲ ዱዋቲ ሃዶሊ ከነ ኢሪሱፊ ኢቲሱፍ ተጃጅለ ሆርዶፊ ሃወን ኡልፋ ድራን ኢሮ አፍርቱሬ ገረ ኢሮ ሰዲቲ አከወል ግሩትሱ ሁወኖ ሮገ ከነንጅሩ ጉዲሱ ረኮ ቡራሌ ሚሶማ ፎሮ ገልቴወን ፈያ ዳብሌ ፈያ ከሰቲ ጉቱፊ ኢዶ ቱርሲሳ ሃወን ኡልፋ ቆፔሶ አከሱማስ ዲጋ አርጆሞ ኢረቲቲየ ፈኖን ከነ ሆጀተሙቶ ኢብሰን ኢትጅሩ አንድናት ህይወት ሌላ ህይወት ስትሰት ህይወቷን እንዳታጣ ስለሚፈልግ Hati toko, jirenya berakennuf, jirenya ofi, shi abuhin kabdu. Kanaf jicha, jia sadisadin, kopin, ik arjomu, nikodama. Gama biro fayyatiniz, hojinkun, nirabotama. Hada kana olchuf, adoli biro ratti hojjata majra. Faida nisas, hati toko, lufte hingenye, gara managali yojeramti. Fagenya mana ishi irran, kankai, lupun ishi, darbudanda. Kanaf, akka hindit debinif, bakku majurduti, wanishewar pachu suguta mefi, orduffi, gocha. Acumat akka desu godama hati takallin ndawum san ulqabate akka lubunisi ndabare kamni dimilalatu fi hawasni hundi tumsu akka qabus ergasani dabarsani tijiru odubi gyole satin Leenjiin hoggantoota olaanoo fi giddu galeessa paartii badhaadhina xumurame. Oduu biraatiin. Yaalii Haleellaa Saayibarii fashaleessuun birrii biiliyoona 23.2 baraaruun akka danda'ame ibsamee jira. Oduu biyya keessaa kanaa fi kanneen biroo Abdii Usmaan akkatti nutti dhiyeessa. Leenjiin hoggantoota paartii badhaadhinaa 2012 ta'aniif kan nama ture xumuramee jirama. Itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa xumura leenjii marsaa lammaffaadhaa hoggantoota paartii badhaadhinaa ilaalchisuudhaanis ergaa dabarsanii jiran. Leenjiin hoggantoota paartii badhaadhinaa mata duree rakkina irraa gara bal'inaatti jedhuunis magaalota 10 guyyoota 12 kan nama ture milkaa'inaanis xumuramee jiraa jiran. Itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa leenjichinis dandeettii hoggansa paartiitii fi mootummaa kan cimsu faayidaa uummataa gama maraanis kan guddisudha. Jan dijiran milkaina lenjicha tifis kamole tumsan maka parti badalina tinis galate ifatani dijiran hoggansi lenjies wan hubate sirnan hojira olchu faida ummata milkesu akakabus hubachisani dijiran
Yali Halila Cyberi Fajalisun Biri Milena Didi Misajitu Kalama Bararunis Akadandame Ipsamedijram Barahumala Mafikulashaniti Yali Halila Cyberi Fajalisudanis Biri Milena Didi Misajitu Kalama Olit Bararun Akadandame Bulchinsi Nagenya Odefano Bijalesa Besedijra Yai Kamabati Cyberi Avrafala Madure Ethiopiati Sodanagenya Cyberi Da Jadunis Gifamatijra Sagantijaratis Minister Raya Tisa Bia Doctor Abraham Belai Dabalatis Kondaltoni Olano Birotis Argamanitijran Director Olana Bulchinsa Nagenya Odefano Bijalesa Obo Salomon Sokan Akajanitis Halela Cyberi Burale Misoma Ejoreti Argamanit Jiro Garagarati Dabaladufunisatis Dire Cyberi Egudavit Yifanan Hojadamajira Chidazip Sanitijran Alumakananis Barabaj Tak kembali mahu korakkan itu halalnya cyberi agama meture fajarah Sudanis beri biliana di dalam satu tu kalama berarun sekadar dalam episode itu jiran. Dr Abraham agama isan itu nis dire cyberi dan deti dorgomi Joan Tevis negenyuma direca ekudanis gehek amod hunda tahu agakabus hubaci isan itu jiran. Berbagai tak kembali mahu korakkan itu yalin halalnya cyberi koma jafi di bawah galib shantam segal tasfamu akhirnya itu jiran. Dabilen finance da dabile negenya TV tika media len buralen misoma ijon dabilen motum mada khanen halelan cyberi da balen anrati agama mentaudas ipsame tijram. Magaloto khuloto kukhesati sarara rhaps elektrika dolar miliena dibato kofilaman debisani jaru davis tau tajajil elektriki Ethiopia besiye tijram magaloto khuloto kukhesati sarara rhaps elektrika dolar miliena dibato kofilaman debisani ijaru davis tau tajajil elektriki Ethiopia besiye tijram tajajil chatti directori corporate communicationi ob malakutayen turti fana broadcasting corporate walintai saninis sababu mofo sarara rhaps elektrika tin magaloni adanchi chitinsi homna Mudahca jiracuda dibisani tijiran. Ragu akan furu davis magalota filataman kuretokon sarara rapsa elektrikida dibisani ijaru datipi. Homne isadis double davis hujat majiracu erani tijiran. Magala infinity dolar miliar shantai mitor balance marsa abra falaf. Foyesu rapsa netor kita isu davis kopin tasfama jiracuda dibisani tijiran. Magalota khanen akka asosa ambu jijiga nakamte double berhan bishovtu asalla dilla hozana davi sulul tatis dolar miliar afrota misanin hujin foyesi net. Turkida khan hojjata mutawadas dubbatani tijiran project chih liki banke dunya ra arge menis khan hojjata muyotaus ijarsi projecti won khan nenitiz waita tumuramanis rakona addan chichitin satis humna elektrika khan fura mutawadas obo malakun hubachisani tijiran Yain waligala kulkulu sinodesi mana amanta ortodoksi tuhado Ethiopia finfinneti taamati jiram. Yain waligala kulkulu sinodesi mana amanta ortodoksi tuhado Ethiopia da dimota hala waligala mana amanti caratis mariatu magala finfinneti taamati jiram. Yaichi wagatis alla makhan taamu yotawusu khan baranatis guya harrantana baka papasoni bija khaysa divi bija la radufan argamanitis wajira patriarki mana amanti ca ortodoksi tuhado Ethiopia tis taamati jiram. Yaichi ebankan bana Patriarki mana menteri ortodoksi tuhado Ethiopia da Abba Matias ya cici mana amanta aboti durani tifusi Sudanis gay rae gamu bau agak kabani subaci sani tujuan. Tukum marafi negenya warafi duka jatis gay mana amanta olana atau dasi mulan mana menteri jatis kara logi kami ratu bilasa tenis. Tukum mana menteri jatim Sudanis kano jatuh atau das dubatani tujuan. Televisioni Harari Ra odun satana vjenne khilan gamman tanawur duftani odu khanisini timatur yana fahmi ziyadi sagantali afan oromo afan walin turtigari